hayyana shamaara kafuune kam jirtu jaalatamoo kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenya gadaafayin hundumti keessan bakka jirtan marattuu nageenyi keenya jaalalaaf kabaja sinaadha qabu siniin jechaa guyyaa irraa kana viidiyoo nama dinqisiisu wanta nama ajaa'ibsiisu siniif qopheessinee qabannee dhufnee jirra. Qophichis haadholii umriidhaan xiqqoo kan umrii xiqqina isaaniitiin da'umsa jalqaban hanga sadarkaa 10ffaatti ta'an siniif qabannee dhufnee jirra. Wanti sin ajaa'ibu haadha xiqqoo jedhamuun kan beekamtu Liinaa Madiinaa Peeruu biyya jedhamturra yoo ta'u bara 5 ji'a 7tti kan isheen mucaa argatte. Kanatti aansuun haadholii umriin xiqqaa kan jedhaman keessa ishee guddoo kan jedhamtu moon Annaa kan jedhamtu yeroo taatu lammii biyya Raashaa yoo taatu bara 8 ji'a 7tti mucaa kan argattedha. Egaa gara qophii keenya har'aatti darbu keenya hundi warreen chaanaalii kanaaf haaraa ta'an subscribe gochuudhaan gara qophii keenyaatti ni dabarra jechuudha. Nu waliin turtii gaarii amma viidiyoon kun dhumatti. Gara qophichaatti yeroo dabarru haadholii umriin xiqqoo jedhaman 10 keessaa isheen sadarkaa 10ffaa irratti argamtu Annaa kan jedhamtu yeroo taatu biyya Raashaa irraa yeroo taatu bara 2000tti kan isheen deesse yeroo deessanitti bara 8 ji'a 7 turaatte. Keezii mucaa tanaatiin odeeffannoon ifa tahee baay'ee hin jiru. Haa ta'u malee abbaan mucaa isheen deesseetis mucaa ollaa isaanii kan bara 13 tahee ture. Egaa gara 9ffaatti yeroo dabarru mucaan tuni bara 8 kan deesse yeroo ta'u maqaan ishee Hildaa Turuujiloo yeroo ta'u lammii biyya Peeruuti. Egaa sadarkaa 8ffaadhaan ammoo mucaa bara 8 biyya Kolombiyaa irraa yeroo taatu kan maqaan ishee himamnedha. Sadarkaa 7ffaattis yeroo dabarru maqaan ishii Mumzii kan jedhamtu yeroo taatu kan isheen deesses bara 8 ji'a 4tti yeroo ta'u biyya Naayijeeriyaa irraa. Mucamti sun ammoo bara 17tti akka umriin xiqqoo jedhamuudhaan beekamtee jirti. Kanatti aansuun gara sadarkaa 6ffaa yeroo dabarru lammii biyya Kolombiyaa irraa yeroo taatu maqaan ishii Grace Heldinaa jedhamti. Akkuma galmeen fayyaa ishee agarsiisutti bara 3 taatee laguu arguu jalqabdee jedha. Mucaan tunis bara 8tti kan da'umsa jalqabdeedha. Gara sadarkaa 5ffaatti yeroo dabarru mucaan tun biyya Hindii irraa yeroo taatu maqaan ishii ammaaf kan hin beekamnedha. Kanatti aansuun sadarkaa 4ffaa irratti kan argamtu lammii biyya Meeksikoo yeroo taatu bara 8tti kan dahuu jalqabde. Maqaan ishiitis Zulmaa jedhamti. Gara sadarkaa 3ffaatti yeroo dabarru maqaan dhugaa ishii kan hin beekamne yeroo ta'u Echi jedhamuun beekamti. Bara 6 irraa eegaltee akka addunyaatti haadha umriin xiqqoo jedhamuun beekamti turaatte. Gara sadarkaa 2ffaatti yeroo dabarru biyya Ukraine irraa yeroo taatu bara 1934tti dahumsa ishii jalqabaa bara 6tti eegalte. Egaa maqaan isheetis Liizaa jedhamuudhaan beekamti. Sadarkaa 1ffaatti yeroo dabarru haadha waggaa 5 Liinaa Madiinaa jedhamti. Lammii biyya Peeruu kan turte yeroo ta'u mucaa ishee jalqabaa yeroo godhattu umriin ishii waggaa 5 ji'a 7 guyyaa 20 akka turte. Kanaanis akka addunyaatti nama umriin xiqqinaan mucaa argatte jedhamuun seenaa irratti galmoofteetti. Egaa qophiin keenya har'aa kana fakkaata ture. Akka irraa barattan akka itti ajaa'ibamtan abdii qabna. Egaa viidiyoon kun yoo isinitti tolee jiraate like, share, subscribe godhuu hin irraanfatina. Subscribe gootanis mallattoo beelaayikanii cinaa irratti dhuftu al tokko cuqaasuun ol irra gochuudhaan hordofaa. Qophiin keenya har'aa asumatti dhaabbata. Hanga qophii biraatiin walagarrutti nagaatti siniin jenna. Horaa bulaa.